Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota kanartuu jira jirtu isiniin jecha har'a biraankii ajaa'ibaa qabadhee isinii dhufe. Biraankiin kunis maali jechuun keessan hin oofu. Biraankii wayii micoota karratti dalaguu deema. Haadha warra hiriyaa kiyyaa tokko irratti biraankii dalaguuf deema. Biraankiin kuni isiin haga guyyaa sadii afurii biyya ibaa safartee jirti. Achi dheeteetiin hin jennaan inni telefoona narraan kaastuu telefoon ammoo isin irraa kaasuu dinnaan kallattiin itti bilbilaan irraa kaasuu dandeeralleeni diddee kanaaf sababa san irraa kan ka'e aaree takkaa telefoon isii ofirratti hidhee telefoon isii ofirratti hidhe yoo telefoon isii ofirratti hidheetiin jedhu waan isin dalayddu mara isaatuyyuu na bira gayaa yoo isin suura ergite sagalee isin ergitu barreeffame isii walumaa galatti waan isin telefoon san irratti dalaydu guutuun isaan bira gayaa waan ta'eef alhamdulillah dalagaa isii waan yeroo dheeraa isin taphataatiniin turte argadheetiniin jira. Kanaafi anamma durana irraa kaasuu dide telefoona itti deddeebi'eettillee jennaan hin kaasuu dide kallattii dhanneeran bilbilee fi jennaan narraa kaasee achi booda gaafadhe akkana naan jedhee kanaaf immoo isiidhan maaliif akkana jettee jedhaani garuu wanni isin hin jedhu kun guutuun isaa inni homa takka naan hin jenne isirratti biraankii dalaguudhaaf isilleen immoo har'a galte akka isin hin jedhaa kabajamtoota fi daawwattoota kiyya sheer laayik sabskiraayib gochuudhaan na jajjabeessaa isin hin jedhaa. Kan maatii kiyya taatan hedduu galatoomaa kan maatii kiyya hin ta'in illee sabskiraayib gochuudhaan maatii kiyya taa'aa isiniin jedha hamma dhumaatitti na waliin tura waan isin jettu immoo akkuma waliin ilaallu ta'a amma irratti bilbila. Bilbilee fi jira. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa Halima? Wallahi alhamdulillah kabar kijirta inda ga inda ga akam nagami wallahi alhamdulillah yani hadufu ka baga galte sin jenne ani hadufu nakami bi dem tenaga naga galte والله الحمد لله نقول لنا جاي نقوم سيئين نتلي بقى رجال نقولت يسين جدا والله بريد الحمد لله والله يا مجرى الحمد لله أنا قام لي مجراني والله كمتي ما شاء الله جراتشو كنا وني كونجرو baga nu jiraate baga nagayaan deemte baga nagaan nu galte amin amin ani ka jedhu muwaazii bilbilte kalee fi arra aye maaliif kaatu jiray maal sababni maali wallabbii qabdani okay ayyee bareeda beektaan illee ganamallee bilbilee fi narraan kaasne guyyaa kanas itti yaadatiniin ture ani immoo inuu dalaga mara jira maaliif kaasuu dhabee jedheetiniin akkasitti yaadee garuu inni kaasuu dinnaan deddeebisee maal ta'e jedheetiniin neeraan itti bilbile Dira itti bilbilaan irraa kaasee immoo natti mul'ise beektaa jechuun giddimaani andhiisuu dinnaan immaan natti hime kanaaf ergitee akka waan aarasitti qabu natti fakkaate. Aarillee jechuun yeroo hedduu natti bilbiltee irraa illee hin kaasne isilleen immoo hedduu kana biyyan turre biyya deemtee naan jedhe amma yoo adarratti bilbilu telefoonii fi biizii jedha. Kanaaf kallattii illee bilbilaan immoo telefoona irraan kaastu achirraa immoo aareetiniin telefoona ofirratti hidhee naan jedha telefoona isii ofirratti hidhee yoo telefoona ofirratti hidhu waan isiin dalaydu waan isiin telefoona hin kaafneef waan isiin sobdeen narratti dalagaatiniin turte mara argeetiniin jira sagalee namni erguuf bilbilee isiin bilbilteetiniin jedhe namni irratti bilbileetiniin jedhe akka narratti dhufaa ani jalaa kaaseetumaa waan isaa waliin haasa'an caqasaa
wannummaan isin telefoonaan jechuun nama sagalees ergitee suurallee wanni barreeffamni guutuun isaan bira dhufa kanaaf dalagaa isii argeetiniin jira atillee argitee silleef gama tokkoon hiriyyaa gama tokkoon argitee foonii waan isin akkana dalayduuf atillee dhaga'ee booda sababni jalqaballee ka walitti dhufneen sababa kan keetiin sirraa wal barreedee sirraan walitti dhufne kanaaf dhaga'ii naan jedhe ati immoo maaliif waan akkana dalaydaa akkamitti wanni kun simarraa'ee waan jedhu argitee si gaafachuu barbaadeeti. La jechuun kiyyaa maasii fakkaate akkas osoo hin taane abbaa barbaadetti alaalamu kunuyyuu rakkoodha abbaa barbaadetti yoo haasa'e hin jedhamu maaliif namni tokko nama tokkoo fi ani amma nama tokko yoo jaaladhe nama san hin jaaladha malee nama lamaaf hin ta'u maali nama tokko waan ta'eef kanaaf atis yoo jaalala isaa kan qabaatu taate dhugaan yoo jaalala isaa qabaatte namni baa'uun naasoftuuf tokko hin jiru nama haasofsiiftuuf hin jiru waa'ee jaalalaatiin jechuudha akka nama normaal akka nama tokkootitti namatti haasa'uun homa jiru namni hiriyoomatu jira suni danda'ama garuu tere ati wanni jaalalaa jechuun odoo nama tokkotti haasoftu kaibaatti haasa'uun garuu an akka tiyyatti naaf fudhatama hin qabu. Anisan maalti fakkaate amma inni akka jechuun naan jedhetti takka mati jettu kanaa miti waan ati fakkeenyaaf ana amma akkana siin jedhee miti waan kanatti amanuun mala amanuu dhabuun mala maaliif takka waan kana sirriitti arguu dhabuun malaati. Anis tala dura telefoon ofirratti hiineef arguu dhabe malee idaasii waan kana qaatitti jirti kana waan ta'eef amma ati akka atillee shakkineef akka immoo argitee isillee amantuuf ati yoo ka barbaaddu taate anamma jechuun iddoo shabakallee telefoonillee chaarjii fixatteetiin jirti malee iddoo shabakallee jiru reesturaantii jira yoo gara manaa galeetiin jedhe suura isiin nama ergitellee ka inni ergeefillee ammallee deebiiti sagalillee barreeffamu waan isaan waliin jedhan guutuu isa dhibbaan dhibbatti si erga kanaaf atillee dhagayee naan jedhee ani immoo yoo inni argitee waan akkana qabatamaa harkaa qaba naan jedhu hedduu rifadhe maaliif firee waan akkana asirrattillee arginee garuu nama kana yeroo dheeraa waliin turtanii yommuu argitee deebiteetiin ati waan akkana inni naan jedhu hedduu rifadhe uma dubbadhu wallaala jedhu dhugaa dubbachuudhaaf yoo taate. Amma waan inni naan jedhe beektaa inni akkas jennaan hay ani amma jechuun isa bakka rifannoota irraa ka'e mee isii magaafadha afaanuma isii irraa jechuun jechisallee amanuu dadhabeetumaan mee isii gaafadheetumaan isirraa addaan baafadha jedheeti saniif si bilbile. Ana jechuun bara maasii fakkaate akkuma inni jechine naan jedhe malee ani ofii mataa kiyya argitee suuraati argitellee argitee telefoonillee argitee isarrattidha narrattidha jira kanaan jedhe isaa sanuma argitee mee gaafadheetii isii addaan baafadhaa jedheeti kanaaf beektaa ilmi namaa dhugaa dubbachuudhaaf ani immoo atillee waan akkanaa hin dala jedheetiin silee hine garuu yoon akkana naan jedhu ani homa dubbadhu wallaale akkasii kanaaf atillee amma irreeffatineeti
dubbichi maasi fakkaate biraankiidha. Wallahi biraankiidha malee waan akkasii hin jiru. Dhiifama guddaa. Biraanki makana qaba beekta. La wallahi jechuun innuma takka naan hin jenne maal jedheen beektaa itti bilbilee dhugaa dubbanne yoo taate reefuma tana itti haasa'ee piraankii irratti dalagaa jedheeni waan ajaa'iba sitti ta'u immoo isarratti illee piraankii dalagee jira piraankii kana jechuudha ka amma sirratti dalagu kana isarratti illee dalageetiin jira isaan immoo itti nimini isarratti illee piraankii dalagaa jedheeni akkasii malee wanni ba hin jiru. Inni argitee waan akkasii tasuma yaadu atillee waan akkasii hin goote inni shakku ani maaliif ree piraankii akkamitti yeroo hedduun harka fashaleessatiin hin turte piraankii akkamitti sirra dalagaa waan jedhu karaa kanaan si dhufee deemuun kan keemmoo piraankii akkan dalaguuf hedduu haala na mijjeesse waan ta'eef akkasii siin jedhaa dhiifama naa godhii daawwattoonni si ilaalaa jirani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتورة في فوجنكم. دا أوتني في الجلاتو إيفا مقول إبي جرا شير لايف كتو دعاتنا في ساسن جرنا ملو. ألفي جاري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنو جلسي بيسة جرا هاي لكم. بسري فاتو. Ayyee galatoomii dhiifama naa godhuu kan keetii fi hedduu galatoomii siin jedha. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaf tuuf piraankii ajaa'ibaa irratti dalageetiin jira abbaa warra isiit irratti illee jalqaba dalageetiin ture amma immoo isaan itti himin jedhee deebi'eetiin isirratti illee dalageetiin jira piraankiin kiyya naa milkaa'ee akkasiin jira hordoftoota fi kabajamtoota kiyya laayik sheer sabskiraayibiin jajjabeessaa isiniin jecha hamma viidiyoo ibaatii walitti deebinutti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.